fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne ayyoo koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i rakkatu si rabbii jira biluftu sobsii ta'i ani mucaan kee nagaadha haadha koo na yaadini rakkatu si rabbii jira biluftu sobsii ta'i ani mucaan kee nagaadha haadha koo na yaadini fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne ayyoo koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne deesse koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i imimmaan kee gaafasii yommuu na geggeessitu deessee guddiftee na dhaabdee haadha koo tamsii ta'u imimmaan kee gaafasii yommuu na geggeessitu deessee guddiftee na dhaabdee haadha koo tamsii ta'u fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixxee utuu siin darbin darbuuf deemta haadha koo tamsii ta'u bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixxee utuu siin darbin darbuuf deemta haadha koo tamsii ta'u fageenyaan adoowweef malee si yaaduun himne deesse koo maaliin godhaa garuu fageenyaatti hamaatu nagaan ta'i iji keessi naan didee boo'ichaaf dursi uumee wal arguun natti hin fakkaatu sabbataan garaa hidhuu iji keessi naan didee boo'ichaaf dursi uumee wal arguun natti hin fakkaatu sabbataan garaa hidhuu fageenyaan adoowweef malee si yaadu
harmee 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 ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa harmee harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree. Tun barbaada dhiphinni gammadeen immoo akka umurii namaa gabaabsu. Qabaatii waaqayyo si haa eebbisu jedhaanii ammas irra deebi'aa isiniinis waaqayyo si haa eebbisu waaqayyo karaa obboleettii keenyaa nutti dubbateera sagalee kanaan akka jiraannuuf waaqayyo nu haa gargaaru. Amma itti walirraan kutinii mucaan tokko biyya fagoodhaa haadholii waldaa kana keessa jiran hundumaaf iddoo biraas kan jiraniif xalayaa barreesseera. Xalaasaa akkuma teenyetti asirratti hin dhiyaataa xalayaa haadhaa dhaggeeffanna daqiiqaa muraasaaf. Harmee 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 ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa harmee harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree. Hin dhabu harmee koo biyya ormaa fi qomoo biraa keessa jiraachuun koo hedduu akka si dhiphisus nan beeka. Maaloo harmee koo hin dhiphatiin kaa akka umuriin kee naaf dheeratuun barbaada. Dhiphinni garmaleen immoo akka umurii namaa gabaabsu ni beekta mitiiree ayyoo koo. Garuu harmee koo akkuma kadhannaa kee waaqayyo orma firanaaf godhee rakkoo tokkollee hin qabu. Nagaa kiyyadha gaafa na gaggeessitu kadhannaa fi eebba kee keessatti waaqayyo diina kee fira siifaa taasisu daandii kee hundumaa wal siifaa qixxeessu jettee waan na eebbisteef deessee koo akkuma kadhannaa kee waan hundumtuu naaf mijateera rakkoo hin qabu gammachuu malee deessee koo dhugaadha dubbiin waaqayyoos akkuma jedhu sana dubbii arraba kee waliin jiraachuu isaa ifatti naaf mirkaneessee jira naaf jiraadhu haadha koo
amma gooftaa galateeffadhu malee homaa hin gaddiin adaraa deessee koo. Harmee koo asitti hiriyoota hedduus argadheera. Firoonnii fi lammiin keenya Oromoonis heddumminaan iddoo kana jiraatu. Akkasumas waldaan koos ta'e biyyin ani yeroof keessa jiraadhus nagaadha. Qaamaan fayyaa taanee bakkee keessa deemuus keessi keenya boora'aadha. Harmee koo homaa hin yaadda'in, garaan kees hin raafamin. Dhugaa Waaqayyoo Waaqa jiraataan sitti hima. Biyya kana keessatti ilma namaa miti bineensi bosonaayyuu kabajaa guddaa qabu. Seeraan ala hin adamsamanii hin ajjeefamanis maal godhu. Deessee koo isin malee kan waan hedduu ta'e biyya abbaa keenyaa irratti, biyya mootummaan ittaantummaa saba bulchuu hin qabne keessatti rasaasaan rukkutamaa, uleedhaan reebamaa, yoo hiree argattanii gooftaan isin milkeesseef immoo mana hidhaa keessatti rakkinaaf gidiraa argaa kan jiraattani. Uffee yaa jireenya gabrummaa, harmee koo dhiifama si dhiphisuu barbaadeen miti. Hiriyoonni koo warreen waliin biyyoo daannee guddanne, horiin waliin tiksnee, bishaan boonoo bituudhaan isin gargaarra jennee waliin rakkannee guddanne maal kana qofa. Seenaan isaa bal'aadha. Carraa ofii keessanii hin argatiin lafeen meeqa itti caccabe, lubbuu hedduun itti wareegamuudhaan akka dungootti nuuf baqxanii gara mana barumsaatti nu ergitan, akka sa'arimaatti abdiin nu eegaa akka turtanis nan yaadadha. Dhiisi harmee koo, yoo si dhiphisuu ta'e malee sin fayyadu. Seenaan isaa fagoodha. Harmee anillee abbaa carraa ta'e kunoo biyya Ameerikaa uummata faranjii gidduun jira. Istaadiyeemii Wallaggaa fakkaatu sana naaf sukkuumaa natti haasofte sammuu koo keessa jira. Ati moo harmee koo waan hedduun fuuldura kiyya dhaabbattaam. Guutummaan eenyummaa koo sirraa bocame yoon jedhes waanan dogongore natti hin fakkaatu. Harmee koo ati garuu anaafis ta'e saba keef mul'inaa fi abjuu guddaa akka ati qabdu nan beeka. Har'a nu hundumaa ijoollee keetti gammachuu moo gadda qabda laata deessee koo?
dhiifama harmee koo si mufachiisuu barbaade miti si gaafachuu waanan qabuufan si gaafadhe malee gaaffiin kiyya dogongoraan si gaafadhe laataa deessee koo kan biroo immoo daa'ima ta'us nan yaadadha waan ati jette mucaa koo nama ta'ii na jettee turte nama ofirra darbee saba isaaf akkasumas biyyaaf yaadu jettee turte harmee koo tarii ni yaadattaa laata dhugaadha barri isaa fagoodha dagachuus ni malta deessee koo ani garuu hin daganne ba'uus galus sammuu kiyya irraa na iyya kanaafan gaaffii kana si gaafadhe al tokko tokko qofaa kiyya taa'ee biyya ormaa keessatti ana irra falmattuu fi falmataan akkasumas bilisaa fi biliseen kaayyoo harmee ganamaa sana waan dhugoomsaa jiran natti fakkaata kaayyoo sabaa jaalala biyyaaf jiraatani dhugaa isaanii kan dhalate seenaan isaan faarsa dhaloonni dhufee darbu seenaa isaanii leellisaa jiraata harmee koo odeeffannoo biyyaa ati na dhoksitus karaa feesbuukii waan biyya keessatti deemaa jiru dhaga'een jira uffee naaf gala yaaddoon kee deessee koo sitti hin murteessu garaa jaalalaa laphee haadhaa waan naaf qabduuf natti himuu irraa of qusatte garuu harmee maaliif akkasitti na jaallatta harmee naaf deebisikaa si gaafachaan jiraam ani siif jedheen garaa mare si guddisuuf of Kunatika na diriirsu kaa ilma koo biyyeessitti tolteere yaa ilma koo. Deessee koo hin boyin deessee koo baaf gocha. Dandeettii godhe harmeetu. Mochi agartuu kee baaf galaafatta. Tole tokkicha koo. Dandeettii godhe obseera. Ba'uus maala fida ajaja waaqayyo eenyutu harkatnidha. Hangafti keessi laata hirmaata biyyee ilma koo suma naafaa tiksu waaqayyo eebbise. Guyyaana duudhi karra nutti cufate wanti tokkicha kooti bineensuu dhufan lubbuu kee bara barri darbee wal arguun hin oolu. Eebbi garaa dhala siifaa ta'u gala nagaatti tullee jiraattu. Nagaatti harmeetu nagaatti waaqa keenaa gadha. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun ifne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i fageenya na dhoowweef malee
Siyadunifne ayoko malingoda garu fageenya tahamatu nagantai rakatu si rabbi jira beloftu sobsitai ani muchanke nagada hada kona yadini rakatu si rabbi jira beloftu sobsitai ani muchanke nagada hada kona yadini fageenya naduwef male siyadunifne hadako malingoda garu fageenya tahamatu nagantai fageenya naduwef male siyadunifne giftito malingoda garu fageenya tahamatu nagantai imimman ke gafasi yommuna gaggeessitu deesse guddiftee na dhabde haadha kottamsi ta'u imimman ke gafasi yommuna gaggeessitu deesse guddiftee na dhabde haadha kottamsi ta'u fageenya naduwef male siyadunifne haadha koo malingoda garu fageenya tahamatu nagantai fageenya naduwef male siyadunifne ayoko malingoda garu fageenya tahamatu nagantai bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixee utuu sin dabrin dabruuf deemta haadha kottamsi ta'u bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixee utuu sin dabrin dabruuf deemta haadha kottamsi ta'u fageenya naduwef male siyadunifne haadha koo malingoda garu fageenya tahamatu nagantai fageenya naduwef male siyadunifne giftito malingoda garu fageenya tahamatu nagantai ijji keessaan didee boyichaaf dursi umee wal arguun natti hin fakkaatu sabbatan garaa hidhuu ijji keessaan didee boyichaaf dursi umee wal arguun natti hin fakkaatu sabbatan garaa hidhuu fageenya naduwef male siyadunifne haadha koo malingoda garu fageenya tahamatu nagantai fageenya naduwef male siyadunifne ayoko
maaliin godhaa garuu fageenyaatti hammaatu nagaan ta'i maaliin godhaa garuu fageenyaatti hammaatu nagaan ta'i maaliin godhaa garuu. Harmee, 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 harmee ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa. Harmee, harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree. Dhiphinni amma sirra deebi'aa isiniinis waaqayyo sina eebbisu waaqayyo karaa obboleettii keenyaa nutti dubbateera sagalee kanaan akka jiraannuuf waaqayyo nu haa gargaaru. Amma itti walirraan kutinii mucaan tokko biyya fagoodhaa haadholii waldaa kana keessa jiran hundumaaf iddoo biraas kan jiraniif xalayaa barreesseera. Xalayaasaa akkuma teenyetti asirratti hin dhiyaataa. Xalayaa haadhaa dhaggeeffanna daqiiqaa muraasaaf. Harmee, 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 harmee ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa. Harmee, harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree nan yaadadhaa waan mara nan beeka hundumasaa dhugaatti oolmaa kee dagadhee akkamittan usa. Hammuman danda'u sagalee koo kaasee seenaa kee odeessuuf haqa kee ol baasee isan itti fayye sagalee waaqayyoo. Dheeratuun barbaada dhiphinni garmaleen immoo akka umurii namaa gabaabsu ni beekta mitiiree. Ayyoo koo garuu harmee koo akkuma kadhannaa kee waaqayyo orma firanaaf godhee rakkoo tokkollee hin qabu nagaa kiyyadha. Gaafa na gaggeessitu kadhannaa fi eebba kee keessatti waaqayyo diina kee fira siifaa taasisu
daandii kee hundumaa wal siifaa qixxeessu jettee waan na eebbisteef deessee koo akkuma kadhannaa kee waan hundumtuu naaf mijateera rakkoo hin qabu gammachuu malee deessee koo dhugaadha dubbiin waaqayyoos akkuma jedhu sana dubbii arraba kee waliin jiraachuu isaa ifatti naaf mirkaneessee jira naaf jiraadhu haadha koo amma gooftaa galateeffadhu malee homaa hin gaddiin adaraa deessee koo harmee koo asitti hiriyoota hedduus argadheera firoonnii fi lammiin keenya oromoonis heddumminaan iddoo kana jiraatu akkasumas waldaan koos ta'e biyyin ani yeroof keessa jiraadhus nagaadha qaamaan fayyaa taanee bakkee keessa deemnus keessi keenya boora'aadha harmee koo homaa hin yaadda'in garaan kees hin raafamin dhugaa waaqayyoo waaqa jiraataan sitti hima biyya kana keessatti ilma namaa miti bineensi bosonaayyuu kabajaa guddaa qabu seeraan ala hin adamsamanii hin ajjeefamanis maal godhu deessee koo isin malee kan waan hedduu ta'e biyya abbaa keenyaa irratti biyya mootummaan ittaantummaa saba bulchuu hin qabne keessatti rasaasaan rukkutamaa uleedhaan reebamaa yoo hiree argattanii gooftaan isin milkeesseef immoo mana hidhaa keessatti rakkinaaf gidiraa argaa kan jiraattani uffee yaa jireenya gabrummaa harmee koo dhiifama si dhiphisuu barbaadeen miti hiriyoonni koo warreen waliin biyyoo daannee guddanne horiin waliin tiksinee bishaan boonoo bituudhaan isin gargaarra jennee waliin rakkannee guddanne maal kana qofa seenaan isaa bal'aadha carraa ofii keessanii hin argatiin lafeen meeqa itti caccabe lubbuu hedduun itti wareegamuudhaan akka dungootti nuuf baqxanii gara mana barumsaatti nu ergitan akka sa'arimaatti abdiin nu eegaa akka turtanis nan yaadadha dhiisi harmee koo yoo si dhiphisuu ta'e malee sin fayyadu seenaa isaa fagoodha harmee anillee abbaa carraa ta'e kunoo biyya Ameerikaa uummata faranjii gidduun istaadiyeemii wallaggaa fakkaatu sana naaf sukkuumaa natti haasofte sammuu koo keessa jira ati moo harmee koo
waan hedduun fuuldura kiyya dhaabbattaa guutummaan eenyummaa koo sirraa bocame yoon jedhes waanan dogongore natti hin fakkaatu. Harmee koo ati garuu anaafis ta'e saba keef mul'inaa fi abjuu guddaa akka ati qabdu nan beeka. Har'a nu hundumaa ijoollee keetti gammachuu moo gadda qabda laata deessee koo? Dhiifama harmee koo si mufachiisuu barbaadeen miti, si gaafachuu waanan qabuufan si gaafadhe malee. Gaaffiin kiyya dogongoraan si gaafadhe laataa deessee koo? Kan biroo immoo daa'ima ta'us nan yaadadha. Waan ati jette mucaa koo nama ta'ii na jettee turte, nama ofirra darbee saba isaaf akkasumas biyyaaf yaadu jettee turte. Harmee koo tarii ni yaadattaa laata? Dhugaadha, barri isaa fagoodha, dagachuus ni malta deessee koo. Ani garuu hin daganne, ba'uus galus sammuu kiyya irraa na iyya. Kanaafan gaaffii kana si gaafadhe. Al tokko tokko qofaa kiyya taa'ee biyya ormaa keessatti ana irra falmattuu fi falmataan akkasumas bilisaa fi biliseen kaayyoo harmee ganamaa sana waan dhugoomsaa jiran natti fakkaata. Kaayyoo sabaa, jaalala biyyaaf jiraatani, dhugaa isaanii kan dhalate seenaan isaan faarsa, dhaloonni dhufee darbu seenaa isaanii leellisaa jiraata. Harmee koo odeeffannoo biyyaa ati na dhoksitus karaa feesbuukii waan biyya keessatti deemaa jiru dhaga'een jira. Uffee naaf gala yaaddoon kee deessee koo, sitti hin murteessu garaa jaalalaa laphee haadhaa waan naaf qabduuf natti himuu irraa of qusatte. Garuu harmee maaliif akkasitti na jaallatta? Harmee naaf deebisi kaa, si gaafachaan jiraam. Ani siif jedheen garaa mare, si guddisuuf obsa bare, sitti eelee eelaa baadhee siif jarjareen gogaa nyaadhe. Har'of bartee jajjabaattee yoo nagatte dadhabbiin koo si cubbisa. Nagaa oolteef nagaa bulteen abaarsi koo si dubbisa. Kotteen kan kee laafee sirba, afaan kee bobbaa'agee dubbachuu kees sabni jibba. Nyaattee dhugdee mar'ummaan kee xeerii mara, karaa deemaan sitti goree icciitii kee keessa bara. Kabajni kee geeddaramee hoolaa yaaftee yeeyyii hoofta. Suubboo taatee 10 fuutus irran teessu, deemsan toltu ejjennaan kee lafan ga'u. Ciincaafaan kee orma miti, haadha warraa keetuu hin danda'u. Kafanni kee sitti bidda barbadaa ta'e siin si gubaa. Halkan hin ciisin bakkee labi yaadaan maraadhu. Shuboon jijjiiri warqee quba kee tujaaraaf laadhu. Otoon nyaatiin erga nyaattees hin dhaqatiin, gowwaa ta'i kan si haalees hin himatiin. Laafaa deemi lolaaf baatus hin hidhatiin. Daaraa uffadhu coomaaf dhadhaa hin dibatiin. Ijoollummaatiin mataa molattee sirraa dhumu. Mandaraa'i akka hoolaa agartuun kee ciimmaa uumu. Galgaloofnaan agartuun kee dimismisaa'ee argaa dhabu. Dhangaa se'e harki mirgaa kee bobbaa qabu. Qabanni kee bososaa'e si harkatti haa cabu. Teessumni kee farda jibbee waraabessaan haa gulufu. Otoon du'iin sitta deemee. Akkas yaadanneedha warra kana qopheessee Waaqayyo isaan eebbisu. Harmee
harmee ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree. Qixxeessu jedhee waan na eebbee koo akkuma kadhannaa kee waan hundumtuu naaf miidhageera rakkoo hin qabu gammachuu malee deessee koo dhugaa waaqayyoos akkuma jedhu dubbii arraba kee waliin jiraachuu isaatti naaf mirkaneesseera naaf jiraadhu koo amma gooftaa galateeffatu maa hin gadhiin adaraa deessee koo. Harmee koo as hiriyoota hedduus argadheera firoonni lammii harmee ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree nan yaada. Barbaada dhiphinni garmaleen immoo akka umurii namaa gabaabsu ni beekta mitiiree ayyoo koo garuu harmee koo akkuma kadhannaa kee waaqayyo orma firanaaf godhee rakkoo tokkollee hin qabu nagaa kiyyadha gaafa na gaggeessitu kadhannaa fi eebba kee keessatti waaqayyo diina kee
fira siifaa taasisu daandii kee hundumaa wal siifaa qixxeessu jettee waan na eebbisteef deessee koo akkuma kadhannaa kee waan hundumtuu naaf mijateera rakkoo hin qabu gammachuu malee deessee koo dhugaadha dubbiin waaqayyoos akkuma jedhu sana dubbii arraba kee waliin jiraachuu isaa ifatti naaf mirkaneessee jira naaf jiraadhu haadha koo amma gooftaa galateeffadhu malee homaa hin gaddiin adaraa deessee koo harmee koo asitti hiriyoota hedduus argadheera firoonnii fi lammiin keenya oromoonis heddumminaan iddoo kana jiraatu akkasumas waldaan koos ta'e biyyin ani yeroof keessa jiraadhus nagaadha qaamaan fayyaa taanee bakkee keessa deemnus keessi keenya boora'aadha harmee koo homaa hin yaadda'in garaan kees hin raafamiin dhugaa waaqayyoo waaqa jiraataan sitti hima biyya kana keessatti ilma namaa miti bineensi bosonaayyuu kabajaa guddaa qabu seeraan ala hin adamsamanii hin ajjeefamanis maal godhu deessee koo isin malee kan waan hedduu ta'e biyya abbaa keenyaa irratti biyya mootummaan ittaantummaa saba bulchuu hin qabne keessatti rasaasaan rukkutamaa uleedhaan reebamaa yoo hiree argattanii gooftaan isin milkeesseef immoo mana hidhaa keessatti rakkinaaf gidiraa argaa kan jiraattani uffee yaa jireenya gabrummaa harmee koo dhiifama si dhiphisuu barbaadeen miti hiriyoonni koo warreen waliin biyyoo daannee guddanne horiin waliin tiksinee bishaan boonoo bituudhaan isin gargaarra jennee waliin rakkannee guddanne maal kana qofa seenaan isaa bal'aadha carraa ofii keessanii hin argatiin lafeen meeqa itti caccabe lubbuu hedduun itti wareegamuudhaan akka dungootti nuuf baqxanii gara mana barumsaatti nu ergitan akka sa'arimaatti abdiin nu eegaa akka turtanis nan yaadadha dhiisi harmee koo yoo si dhiphisuu ta'e malee sin fayyadu seenaa isaa fagoodha harmee anillee abbaa carraa ta'e kunoo biyya Ameerikaa uummata faranjii gidduun jira garuu ijoollee harmeen isaanii akkuma kee qoraan cabsitee gurgurtee midhaan dheedhii hofcoo dhagaa irratti daaktee biltillee isaan nyaachiste gabaa meeqa irra deemtee daldaltee abdii fi wabii koo egeree jettee abbaa malee isaan guddistetu sammuu koo irraa iyya bara kana yuunivarsiitii irraa eebbifamuu osoo qabanii falmataa fi falmattuun akka humnoota agaaziin ajjeefaman dhaga'eera hedduun gadda harmee koo anis akka carraa ta'een kunoo biyya ormaa keessa bilisummaan bahee gala malee hireen yookiis carraan kiyya akkuma isaanii ture mitiree harmee koo kanaaf waaqayyoon ni galateeffattaa laata harmee yoo waaqayyo umurii kee dheeresseef ani carraan biyyatti deebi'ee ijaansi arguu koo bal'aadha falmataa fi falmattuun maatii isaaniif biyya isaanii irraa wareegamani garuu hiree kana hin qaban malee maal godhama jireenya addunyaa kanaatu waan akkasiin guutee jira waan ta'eef keessumaa immoo saba keenya gidduutti abbaan isaaniis kaayyoo sabaaf osoo jiraatanii wareegamanii godaannisa irratti godaannisa biroo ta'e harmee isaaniifis ta'e saba keenyaaf bilisaa fi biliseen immoo akka hidhaman dhaga'ee kaayyoodha waan ta'eef homaa miti as immoo waan jiru sittimuu harmee koo angaraashee fi hangaraasaan isaan warreen dhugaaf osoo dubbatanii wareegaman waliin dhaabbachuu osoo qabanii hin ta'in hafuun isaanii hedduu na gaddisiisaa jira maal akka ta'e icciitii isaa beekuu baadhus agaaziin illee as hin jirtu yoo tarii kaayyoo warreen dhugaaf wareegamanii dagachuu ta'e malee dhiisi dubbiin kunaaf harmee koo hundan dubbatanii dugdan dhungatanii obsine jettee jirta mitiree gaafan ijoollee ture dubbii kee hin daganne deessee koo gaafa ijoollee ture rifeensa koo isa kaleessa bosona baalee fakkaatu amma immoo ijaarsi isaa karaatti hafuudhaan istaadiyeemii wallaggaa fakkaatu sana naaf sukkuumaa natti haasofte sammuu koo keessa jira ati moo
harmee koo waan hedduun fuuldura kiyya dhaabbattaa guutummaan eenyummaa koo sirraa bocame yoon jedhes waanan dogongore natti hin fakkaatu. Harmee koo ati garuu anaafis ta'e saba keef mul'inaa fi abjuu guddaa akka ati qabdu nan beeka. Har'a nu hundumaa ijoollee keetti gammachuu moo gadda qabda laata deessee koo? Dhiifama harmee koo si mufachiisuu barbaadee miti, si gaafachuu waanan qabuufan si gaafadhe malee. Gaaffiin kiyya dogongoraan si gaafadhe laataa deessee koo? Kan biroo immoo daa'ima ta'us nan yaadadha. Waan ati jette mucaa koo nama ta'ii na jettee turte, nama ofirra darbee saba isaaf akkasumas biyyaaf yaadu jettee turte. Harmee koo tarii ni yaadattaa laata? Dhugaadha, barri isaa fagoodha, dagachuus ni malta deessee koo. Ani garuu hin daganne, ba'uus galus sammuu kiyya irraa na iyya. Kanaafan gaaffii kana si gaafadhe. Al tokko tokko qofaa kiyya taa'ee biyya ormaa keessatti ana irra falmattuu fi falmataan akkasumas bilisaa fi biliseen kaayyoo harmee ganamaa sana waan dhugoomsaa jiran natti fakkaata. Kaayyoo sabaa, jaalala biyyaaf jiraatani, dhugaa isaanii kan dhalate seenaan isaan faarsa. Dhaloonni dhufee darbu seenaa isaanii leellisaa jiraata. Harmee koo odeeffannoo biyyaa ati na dhoksitus karaa feesbuukii waan biyya keessatti deemaa jiru dhaga'een jira. Uffee naaf gala yaaddoon kee deessee koo, sitti hin murteessu. Garaa jaalalaa laphee haadhaa waan naaf qabduuf natti himuu irraa of qusatte. Garuu harmee maaliif akkasitti na jaallatta? Harmee naaf deebisi kaa, si gaafachaan jiraam. Ani siif jedheen garaa bare, si guddisuuf obsa bare, sitti dheedee. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne haadha koo. Maaliin godhaa garuu fageenya taa'amaatu nagaan ta'i. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne ayyoo koo. Maaliin godhaa garuu fageenya taa'amaatu nagaan ta'i. Rakkatu si rabbii jira, biluftu sobsii ta'i. Ani mucaan kee nagaadha, haadha koo na yaadini. Rakkatu si rabbii jira, biluftu sobsii ta'i. Ani mucaan kee nagaadha, haadha koo na yaadini. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne ayyoo koo. Maaliin godhaa garuu fageenya taa'amaatu nagaan ta'i. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne deessee koo.
Maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Imimmaan kee gaafasii yommuu na geggeessitu deessee guddiftee na dhaabdee haadha koo tamsii ta'uu. Imimmaan kee gaafasii yommuu na geggeessitu deessee guddiftee na dhaabdee haadha koo tamsii ta'uu. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo. Maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixxee utuu siin darbin darbuuf deemta haadha koo tamsii ta'uu. Bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixxee utuu siin darbin darbuuf deemta haadha koo tamsii ta'uu. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne deessee koo. Maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Iji keessi naan didee boo'ichaaf dursee uumee. Haqa kee ol baasee isanitti fayye sagalee waaqayyoos matumaan dagadhu. Isanitti fayyes sagalee waaqayyoo tasumaan dagadhu. Ilma kee waananteef onneen koo onnee keetti hidhamaadha. Saaga'u nagaan koo kan onnee kee irraa madde harmee koo akkam jirta nagaa keetii jiruuf nagaa fidaa nam maqaa Yesuusiin haa jabaatu. Maqaa Yesuusiin haa jabaatu. Namni hundinuu yaada kee duukaa haa bu'u. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu. Yeroo keenya kanarraa hafe nuuf eebbisi. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiin ameen. Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Obboleetti keenya adda jaallatee mee harka keessanitti qabaatii Waaqayyo si haa eebbisu jedhaanii ammas irra deebi'aa. Isiniinis Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo karaa obboleetti keenyaa nutti dubbateera. Sagalee kanaan akka jiraannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Amma ituu walirraan kutinii mucaan tokko biyya fagoodhaa haadholii waldaa kana keessa jiran hundumaaf iddoo biraas kan jiraniif xalayaa barreesseera. Xalayaasaa akkuma teenyetti asirratti hin dhiyaata. Xalayaa haadhaa dhaggeeffanna daqiiqaa muraasaaf. Harmee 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 ni dhageessaa xalayaan siif barreessaa. Harmee harma kee hodhee guddadhee har'a ga'e waa'ee kee dubbachuu maafan dadhabaree.
dheeratuun barbaada. Dhiphinni garmaleen immoo akka umurii namaa gabaabsu ni beekta mitiiree ayyoo koo. Garuu harmee koo akkuma kadhannaa kee Waaqayyo orma firanaaf godhee rakkoo tokkollee hin qabu nagaa kiyyadha. Gaafa na gaggeessitu kadhannaa fi eebba kee keessatti Waaqayyo diina kee fira siifaa taasisu. Daandii kee hundumaa wal siifaa qixxeessu jettee waan na eebbisteef deessee koo akkuma kadhannaa kee waan hundumtuu naaf mijateera. Rakkoo hin qabu gammachuu malee deessee koo. Dhugaadha dubbiin Waaqayyoos akkuma jedhu sana dubbii arraba kee waliin jiraachuu isaa ifatti naaf mirkaneessee jira. Naaf jiraadhu haadha koo. Amma Gooftaa galateeffadhu malee homaa hin gaddiin adaraa deessee koo. Harmee koo asitti hiriyoota hedduus argadheera. Firoonnii fi lammiin keenya Oromoonis heddumminaan iddoo kana jiraatu. Akkasumas waldaan koos ta'e biyyiin ani yeroof keessa jiraadhus nagaadha. Qaamaan fayyaa taanee bakkee keessa deemnus keessi keenya boora'aadha. Harmee koo homaa hin yaadda'in, garaan kees hin raafamin. Dhugaa Waaqayyoo Waaqa jiraataan sitti hima. Biyya kana keessatti ilma namaa miti bineensi bosonaayyuu kabajaa guddaa qabu. Seeraan ala hin adamsamanii hin ajjeefamanis maal godhu. Deessee koo isin malee kan waan hedduu ta'e biyya abbaa keenyaa irratti biyya mootummaan ittaantummaa saba bulchuu hin qabne keessatti rasaasaan rukkutamaa uleedhaan reebamaa yoo hiree argattanii Gooftaan isin milkeesseef immoo mana hidhaa keessatti rakkinaaf gidiraa argaa kan jiraattani. Uffee yaa jireenya gabrummaa. Harmee koo dhiifama si dhiphisuu barbaadeen miti. Hiriyoonni koo warreen waliin biyyoo daannee guddanne horiin waliin tiksinee bishaan boonoo bituudhaan isin gargaarra jennee waliin rakkannee guddanne maal kana qofa seenaan isaa bal'aadha. Carraa ofii keessanii hin argatiin lafeen meeqa itti caccabe lubbuu hedduu itti wareegamuudhaan akka dubbootti nuuf baqxanii gara mana barumsaatti nu ergitan akka sa'arimaatti abdii nu eegaa akka turtanis nan yaadadha. Dhiisi harmee koo yoo si dhiphisuu ta'e malee sin fayyadu seenaa. Isaa fagoodha. Harmee anillee abbaa carraa ta'e kunoo biyya Ameerikaa uummata faranjii gidduun jira.
istaadiyeemii Wallaggaa fakkaatu sana naaf sukkuumaa natti haasofte sammuu koo keessa jira. Ati moo harmee koo waan hedduun fuuldura kiyya dhaabbattaa guutummaan eenyummaa koo sirraa bocame yoon jedhes waanan dogongore natti hin fakkaatu. Harmee koo ati garuu anaafis ta'e saba keef mul'inaa fi abjuu guddaa akka ati qabdu nan beeka. Har'a nu hundumaa ijoollee keetti gammachuu moo gadda qabda laata deessee koo? Dhiifama harmee koo si mufachiisuu barbaadee miti si gaafachuu waanan qabuufan si gaafadhe malee. Gaaffiin kiyya dogongoraan si gaafadhe laataa deessee koo? Kan biroo immoo daa'ima ta'us nan yaadadha waan ati jette mucaa koo nama ta'ii na jettee turte nama ofirra darbee saba isaaf akkasumas biyyaaf yaadu jettee turte. Harmee koo tarii ni yaadattaa laata? Dhugaadha barri isaa fagoodha dagachuus ni malta deessee koo. Ani garuu hin daganne ba'uus galus sammuu kiyya irraa na iyya. Kanaafan gaaffii kana si gaafadhe. Al tokko tokko qofaa kiyya taa'ee biyya ormaa keessatti ana irra falmattuu fi falmataan akkasumas bilisaa fi biliseen kaayyoo harmee ganamaa sana waan dhugoomsaa jiran natti fakkaata. Kaayyoo sabaa jaalala biyyaaf jiraatani dhugaa isaanii kan dhalate seenaan isaan faarsa. Dhaloonni dhufee darbu seenaa isaanii leellisaa jiraata. Harmee koo odeeffannoo biyyaa ati na dhoksitus karaa feesbuukii waan biyya keessatti deemaa jiru dhaga'een jira. Uffee naaf gala yaaddoon kee deessee koo sitti hin murteessu. Garaa jaalalaa laphee haadhaa waan naaf qabduuf natti himuu irraa of qusatte. Garuu harmee maaliif akkasitti na jaallatta? Harmee naaf deebisi kaa si gaafachaan jiraam. Ani siif jedheen garaa mare si guddisuuf obsa bare sitti eelaa baadhee siif jarjareen gogaa nyaadhe. Har'of bartee jajjabaattee yoo nagatte dadhabbiin koo si cubbisa. Nagaa oolteef nagaa bulteen abaarsi koo si dubbisa. Kotteen kan kee laafee sirba afaan kee bobbaa'agee dubbachuu kees sabni jibba. Nyaattee dhugdee mar'ummaan kee xeerii mara karaa deemaan sitti goree icciitii kee keessa bara. Kabajni kee geeddaramee hoolaa yaaftee yeeyyii hoofta. Suubboo taatee 10 fuutus irran teessu deemsan toltu ejjennaan kee lafan ga'u. Ciincaafaan kee orma miti haadha warraa keetuu hin danda'u. Kafanni kee sitti bidda barbadaa ta'e siin si gubaa. Halkan hin ciisin bakkee labi yaadaan maraadhu. Shuboon jijjiiri warqee quba kee tujaaraaf laadhu. Otoon nyaatiin erga nyaattees hin dhiqatiin gowwaa ta'i kan si haalees hin himatiin. Laafaa deemi lolaaf baatus hin hidhatiin. Daaraa uffadhu coomaaf dhadhaa hin dibatiin. Ijoollummaatiin mataa molattee sirraa dhumu mandaraa'i akka hoolaa agartuun kee ciimmaa uumu. Galgaloofnaan agartuun kee dimismisaa'ee argaa dhabu. Dhangaa se'e harki mirgaa kee bobbaa qabu. Qabanni kee bososaa'e si harkatti haa cabu. Teessumni kee farda jibbee waraabessaan haa gulufu. Otoon du'iin sitta deemee. Akkas yaadanneedha warraa kana qopheessee waaqayyo isaan eebbisu.
yeroo kana hundumti keenya bakka teenye jirru ol kaanee kadhata gooftaatiin waaqeffannaa keenya xumurra. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee waaqarratti akkuma ta'e akkanumas lafarratti haa ta'u. Kan nu ga'u buddeena keenya har'aa nuuf kenni, yakka keenyas nuu dhiisi, nus immoo kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu. Qoramatti nun galchin, hamaa nu oolchi malee, mootummaan kan keetiyoo, humnis galannis baruma baraan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisuu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsuu, isinitti haa araaramusi. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisuu, nagaas isiniif haa kennu. Maqaa Abbaatiif kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon. Ameen. Nooraa.